keessa taa'u haadha Caaltuu yoo waame haadha Caaltuu ammoo oduudhumaa dhufte oduu nama komachuu nama komachuu nama komachuu nama komachuu immoo hin jaalladhu. Tusiin dhufte illee xiqqoodhuma siin sammuu waan na galfachiistu komiidhuma siin dadhabame nama komachuu jaallatti siin shaayii nama qofaan dhugamee. Dawwalte ammoo amma maali jedhaan mana hin jiru jedhanii jedha. Dabbaramaa haa dhuftu. Aloo. Aloo. Salaam alaikum. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam haala Caaltuu? Akkam jirta fayyaa keetii? Nama jira rabbiin haa galatu. Maa madde numa na dhuftee bilbila narraa kaasuu iyyuu madala. Maalan si dhufe amma kophaa koo taa'ee tan ituu dhuftee jedheen si faarsaa ture bar kophaa koo taa'ee tan akkas jaarsi koo mana hin jiru kophaa nama koo hin jira mee tu dhufte jedhaan jira ture bar. Maal osoo dhufteen gaayyoo namaa bilbilanidha. Anumaa si bilbiluudha akkas bilbila ol fuuchuuf kan naa bilbilte ati yoo umriin si dheeraadha jedhaa bilbila ol fuudhe anis. Akka isaan karaarra jira dhufattee sitti deemaan jira waan. Silumaa qophooftee jirta ati? Siruma qophaa'ee gaafa. Eeshi maadhamu maal qabattee naa dhufaarta oduu qofa akka hin taane oduu kana jaalladhu. Hee baay'ee si saddamsiiseera mee kottuu dhuma haasa'e mee haasa'e haara galfadhu. An silaan jaalladhu dhuma haasofta. Kottu kottu rakkoo hin qabu kalaas ammasitti shaayii waan argisii dhaaba kottu. Amma dhuftu. Uff amma immoo dhufnaan mana sirreeffattu amma amma siin qulqulleessi amma ka'eetan mana kana si sirreessa dhufnaan ammoo mana siin sirreeffachuu hin dandeessu amma amma miiccitu akkuma nama sanarraa haasoftu anarraa siin haasoftu bara. Qaalittiin kun si gubaa dhaba. Amma kana sirreessa. Dhufnaan amma kana laalsi amma mana namaa laaluu waa biraan beektu haasa namarraa haasofamee waa kan jirtu amma amma siin hin dandeessu mana bina gabachuu hin dandeessu naan jetti amma dhufnaan. Gubachuu dhaqee dhufnaan amma oduu kana namarraa odeessuu jaalatti. Akkasuma gochuu hin danda'amu. Uffadhee hin dhufte amma dhufuun siin dhufte. Teessis mana keessa. Miicceen jira. Maksalaa kana miicceeta. Ofirraa kan dhiigaa. Hodhufnaan mana siin agabachuu hin dandeessu jettee ammoo dhaqxee namatti naasu. Akkuma nama sanaatti dhuftee natti amatti dhaqxeen anas namatti nama beekamti. Godhamee amma amma bakka nama bakka bakka kana sadeessu. Shaayii kana geessee achi kaa'ee gaaboo wajjiniin isee dhufte. Isin irraa qabattu. Waan isaa kana jaalatti isin haasoftee isin dadhabdu isin. Gaabee. Dhiqadhee wayyaa koo uffadhee ariifadhus mataa koo sirriitti hin fidanne garuu ariifadhus kanas osoo isheen manaa na jalaa hin ba'in. Biyya kana rakkisaadha. Akkas godhadhee osoo isheen manaa na jalaa hin deemin dafee jechuudha. Waayu oduutti fiiddi. Foolii foolii jetti naan jetti immooti. Maarrammoo caammaan barriirra guutee jira yoona dubartoonni mana keessa guuchifattee jirti. Akkumatti itti tanaffasee deebi'u hin qabu. Maarra jalaa kaastee ittiin bilbila malee. Niitiin kunis darbatamtu darbatamtu. Haadha Caaltuu. Haadha Caaltuu maqaa bari jaran kanatu narratti farra deemu akkas taatee irraanfadhee barri qolla fuula. Ani mana jibbitee mana jibbitee mana jibbitee. Haa caamaayyuu kaatee dhufte. Sardammiidhuma oduu dhiisuma caammaa ala keessatti baafatamee rakkoon qabu miidhagina. Fakkaattee oduudhuma keetiin dhuftee mee taa'e taa'e. Maal dhiisi abbaa. Akka namni biyya sadiyyuu waan irraa Maal akkam akkam sitti bareede maal adda Itoophiyaa. Maal inni Duuba si machaariyu. Maal Oduu kanaaf mana mukayyafan qabdu mana keessa abbaan manaa Ani keessa. danda'u kan mukayyafan mukayyafan danda'u. 24 manan taa'u. Waan si barbaachisu barbaachisu kana siin fidu. Naa fida naa fida. Maal hojjeta keessa keessa ree? Rabbuma ta'e bisee naa kenna. Ani hin jaalladhu Takka mukayyafan. takka. Kunoo jira baal. Ani hin jaalladhu mukayyafan baay'ee. Abbaan tokko keessa keessa ree? Fayyadaan jirtu maal taate Abbaa mana akkuma akka abbaa manaa dhabanii olii gadi gandarra Baga rabbii koos manaaf kenne ani isuma argachuu kootti alhamdulillah jedheera meeddisi. Ati ammaa akkamitti jirta fee? Ani jira eeggadda sitti bilbilaan hin kaastu kaleessa sitti bilbilaan hin Ee kaastu. jaarsa kooti jiru bilbila nama jalaan kaasu baay'ee sodaadha. Asiif achi deeme namni kun illee na jibbee ta'ee hin beeku gaana sitti malee kan garaa koo ni madhu bilbila illee narraan kaasan. Yoo biran deemte gadi ba'uuf gadi ba'uuf naan jedhu. Waanuma isaanii godhe kana wallaale moo amala koo kana namatti. Bari oduu namni oduu yeroo yeroo hunda yeroo itti oduu itti deessiti si talacha'a namni si jibbaa namni bakkuma ati buute hin jaallatu. Kanaaf oduu. Haadha caaltu intala ollaa keenya caalaaf caaltu moggoo kee kana. Isi isheen baay'ee mana aarsitee jirti. Maal Baay'ee mana antumatti gubadhu. Maal godhatani? Isiinoo namatti hin buutu hin dalagatti maal taatani wallatani. Dalagatti ishee dalagatti sa'a 24. Hojiin taane nama ergitee yoo namni hojii sanarraa deebi'e hojii beekanii dalagatanii anaan hojii meeqa dalagatte hojii nama hin argitu hojii meeqa sobdee hojiin taane si ergite ofii ishee hojii bareedaa keessaa. Maali gaa hojiin kun yeroo Eegale birrii 10,000 saafii biyya ergate 10,000. Utuu nuti durba saddeet taanee mana keessa teenyu. Rabbiin dabalee kennu maashaallah. Iskende shurxaa tokko illee itti waamee. Maal sin godhu? Intalli kun ganamaaf galgala manan teessuu Baangaadii faana maal faana Sudaanii faana olii gad deemti jennaani. Shurxichi aan beeka intalli kun hin dalagatti naan jedhe. Bishaan moo'ee qabbanoonni sii fida. Jaallattu. Qabbanaa kana. Moo bishaan oduuma koon feetu ati. Laa oduu feetu miti barbumaa keessaa. Qabbaneeffadhu meettisi. Oduuma kanaan jarjarii mee suuta jedhi ati osuutuma jedhi dubbadhu mee. Yoo mana namaa deemtu saaxilee godhadhu mee ati. Aqliin maal numa nu gubano numa nu gubano. Nama dalaguutu xinaaf. Isayyuu jireenya isaa jiraatu. wal fuudhan seete waliin fuudhee wal akkasumaa wajjin Wal turaa. jaallatu miti. Yoo wal jaallatanoo Ee, Rabbiin walitti jaallata. naquuf illee waan hin jedhin tokko hin jiru. Isheen nan nageessu inni nan naga'u. Maal abbaa ishee sa'a 24 dalagatti. Inni illee mana hin taa'u. Itti amadhee itti amadhee itti amadhee itti amadhee na jalaa jedhee itti isaan hojii Wal beekuu jarri wal jaallatu haasaa namaa jalaan fudhatan jarri. Fudhatan. Rabbiin tokko taasisu. Isheen nama biraa immoo mana kireeffatte sana beektaa? Isheen immoo na caalaa zooraa oolti. Isheenis oduuma hinaafaama kanarra oolti jedhan amma namni ishee jibbee jedhanii manatti iddii dhuftee guyyaa afur. Anis ibziin katamaa hundi jibbinaan ofitti gashe dhuguma amma namni hundi jibbee intala mana kee gashite kana intala ofitti gashite kana nurraa dhowwi yookiin nurraa baasi jibbii nun jeeksisiin maaloo maaloo naan jedhu warri gara gadii. Baar mee dhaga'ime siinis isiif dhaqanii akkas jedhu jarri wal bira galtan hinaaffaan keessan nama gubdanii maal taatanii jedhan hunda keessan komataa oolu isii qofa miti akkuma sitti dhufanii isii qofa taasisu isii. Laafan hinaaftuu jedhan hinaaftuu jedhan. Maal haa ta'u? Kana dhiiruma kana dhiira nama hundaarraa fuudhuu barbaaddi jedhan dhiirri isheen fedhu jedhan yeroo sana sitti garagalte balaa sitti buusu si jala dalagdi jedhan. Si jala dalagdi jedhan. Ani dhiiraa ree ani Yoo namaaf nan dandeesse irraa fagaachuudha malee si wajjin hinaaffaa kan hin deemsisne. Ta'u hinaaffaan ilma gad nama deebisa. Nama hinaafu gad deebisa malee takka guddisa. An namayyuu ta'een beeku intalatti naafnu kana intala aadamaatti oofnu kana wal biyya Wayi hinaaftu eenyudha jarri eenyu? Warra mordaa keenya amma oofne jiru. Inni hinaaffaa Amma immoo sirba baafachuuf isayyuu sammuutiin nurratti dalagaa jiru. Nuti suma dalagatan kana suma jaallatan kana adda baasuuf olii gadi utaalla olii gadi marqina isaan didanii olii gadu haadhuma isaa sirba fudhachaa jira jedhanii. Sirba baraa dhufanii waa'ee keessan tokko tokko natti himanii akkas adda baasuu wayyaa inni jaartii qabanaan jedhanii jarri wal jaallatan gidduun gadina ereetan ofirraa. Isa wal jaallachuu jettaa oduu keenya jala nu dalaganii nurratti fiilmii hojjetanii sirba kufachiifachaa jiru. Sirbicha beektanis miidiyaa irratti namni 500,000 ol ilaalaa ol televizyiinoo isa jedhan sana keessa isatti darbuuf jedha. Rabbiin haa taasisu, rabbiin jaraa. Ati maal taasisaa nama akkasiifi? Ati rabbiin jaraa. Ati isaa Hinaaffaan hinaaffaan hinaaffaa dhiisuudha. Sirraa deema. Ati amma nama yeroo hinaaftu kana ati guddachuu guddataa guddataa jirtu bara. Gaddeebiidha namni Ati hinaafu. hinaaftu manuma keessa hojii hojjettee beektaa hojii qabda. Hinaafu namni waa'ee koo dubbatu. Maal argatte ree hinaafu dhiistee numa warra hinaafu wayya. Rabbiin ani hinaafsisi. Abbaa manaa koo dalagaa qabaa isa naa dalagee naaf jedha. Isa haadha caaltu dhugaa jette yeroo taa'ee taa'ee ilaalu yeroo inni itti naamu wal jaallachaa deeman mana isaanii keessatti waan babbareedaa gashu sallaajaa bareedaa siree bareedaa dulaaba bareedaa fidu walii galaa deeman hadha ishee hundatti warqii naqe isheen hadha isaa hundatti wayyaa isheen uffistu warqii fakkaata nuti warra hinaafuun jala warra ollaa koo jala kaan jalaa birrii bada kaan jalaa birrii gaafa zarrafan karaa irratti zarrafamu kaan hojii dhabee ta'a kaan wal lola Kaan kun jalaa bada. Amma du'e naaf. Ana jalaati ishee walitti funaanee sa'aaf re'ee oolaa naa bitanii duute jedhan. Re'eenis sa'aanis re'eenis oolaanis na jalaa duute jedhan. Kanaafuu namatti naafu gadi malee ol. Gadi malee namni illee si jibba. Rabbi illee si jibba. Nama biratti rabbi biratti illee jaallataman hin argamu. Mee amma Ofirratti haasaa argeen dhiisii jira. bishaan. Ni isa Shaayii nyaata. kana hundaa kan duraanii ati. Shaayii kana waraabaa ol isaa 24. Isheen kanarratti na jibbiti mini gara caal shaayii kana qabattee bunaa shaayii qabattee maqaa koo na nyaachaa oolti naan jetti gaafa itti baatu. Anamma waan isin jedhu waa'ee inaaffaa namaa kanas dhiisi jireenya kee jiraadhu gurbaan moo duraa wal jala jiraatu akka wal gullanitti. Gurbaa dura wal jala sana dikiima ishee jedhee anis jaalladhe. Jaalladhee akkasuma ni kaa godhanna osoo jennu oduu asii fidanii sun achiin fida kun asiin fida sun achiin fida mucaa miskiina na harka muxuxuq godhanii baasan. Waan Kan ni sitti bu'e. hime duraan an sitti hime sirreessi qabadhu mucaa kana mucaa miskiinaa waan amala bareedaa qaba sirriidhaan qabadhu mucaa kana Siin naan jedhe si wajjin nama sadii dhaayi si wajjin nama sadii naan jedhe kan badii isaa natti himu nama 10 kan nama gaarii naan jedhu nama sadii garuu amma taa'ee gaafa ilaalu isa nama 10 sanarra nama sadii naa caalee argame naaf. Haasaa Dhugaan namaa isaa wal dhugaa. madaaluu barbaachisa. Amma diinni harkaa ba'ee waan dhuguma isaa. Mucaa ollaa kana galtu hin beektan biyyaa miti. Mee ati taa'e mukayyatni hin hojjetaani isiin inaaftu itu akkas namatti inaaftu gidduu gidduu namaa deemtee namaaf nama walitti nattu kunoo amma baddee miila bakka waarii Asitti siin jedhaa baddee bakka taatu dhabamtee foolii bishaanii taatetti mucaa. Kanaafiyyuu ati amma waa'ee inaaffaa keeti. Gisee akkas bareeddee dhuftu maashaallaa sirraa bareedee yeroo dhufte ati waa'ee inaaffaa dhiistee waa'ee jireenyaa natti haasa'u dhuftee si baraan hin danda'u haasaa namaa kan botaa si ta'eera. Baasu cincinqamaan taasitti sitti dhiphate natti fakkaata. Mee kottu as taa'e. Facaase malee hojjechisnaan. Sii bootaa keessa. Inaaffaa dhuma kee Dhima danda'u naaf Sii ta'e malee. aarfadhu sammuu kee rahaa godhi. Amma waa'ee jaarsa ibaalallee keessan ammoo nama kana dadhee hojjechiisanii waliin haasaa dhageera. Ittiin haasaa jaarsi koo. Amma Ittiin haasaa jaarsi Ittiin haasaa. Ee si jaallata inni Ittiin karaa keessa. mucaa dura jaallatu qaba. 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 Amma Mee amma sobii. amma taa'ati. Akkan godha. Laala inni hojjetu bilbilli taasisu hojjeta. Laala ittiin haasaa maa kaleessa anuu ittiin dubbisee miti dubbisee haa. Maalootti naa boo'e kanuma sadda nu baase jettee boossi jedhee. Xayyib si jaallata innis walitti akka walitti deebifamu fedha waan ta'eef innaan suuta jedhee ta'a akka Inni garaa isaatti dubbii qaba La inni si jaallata. Nama gaarii. Haasaa namaa dhageessi haasaa namaa dhageenye naan na diddee kun haasaa dhuma namaa jala diddee. Dhiisi haasa'aa namaa dhugaa isaa baree dhiisi. Irra caalaa jaalladhe barsamtii dhibba nama jaalladhe dhibbarraa dhibba na dabarsiise dhugaan isaa. Kanaaf Haasaan namaa hundi isa wal wal isin deebisna ati haasaa dhuma namaa ofirraa dhiisina dhiisi of haasaa namaa haasaa. Ati nyaaftuu dhamma jettee. Amma waan asii jedhu waa'ee jaalala keessa narruma kaa'ati. An jaarsa koorraa lakkoofsa isaa fuudhee tan akka sitti godhe sittis nan kenna lakkoofsa isaa. Wal beeku jaroonni. Wal beeku. Osoo kana beeke sila jaarsa kee mataa irratti baadheen deemu. Inni dhalaa kana jala deemuun jaallatu. Ani itti Na jalaa deemuun jedhee ani sanaa inni isa Waa'ee beeke. mataatti Wanna baadhee araarsu. ta'u ta'u ta'u. Ani itti siifan dubbadha. Ati si naaffaan qabu jetta malee naaffaan qabu. Jaarsa kootti nani naafan nani naafan nani naafan ibidda nani naafan. Jaarsa kootti. Amma kasiin jedhe naafichisiisi mucaa kana bichaa natti adeebisu. Harkaa baasanii jiru. Anarra taa'isa. Oduun namaa jireenya namaa diiga. Na diiganii jiru. Anarra taa'isa. Teeruma mucaa kana rakkootti malee. Uff ati rakkina qabda. Maali? Oo nama kana keessa manuma xiqqoon si fireesse. Rakkoo qaba anaamsa keenya maal Maal mana keessa qophaa koo keessa taa'u manni koo kanatti lama deebi'a. Ajaa'ibummaa qabda zaama. Maal zaamaa caffaraama oolu haasawaa oolu waan biraa irraa hin qabnu akka obbolaatti. Obbolaa koo dhiiraa obbolaa koo dubartii dhufanii qaamu haasa'u inni iyyuu isheen natti naafti bara. Natti naafti isaan mana isheen deeman mana koo malee isa natti naafti ati inni naaf naan jette bini caaltuunis manatti naafaa oolu. Kanaafuu amma kana keessa immoo jaarsa. Namni akkamitti anarraa kireeffatte mana abbaan argee tabliqa abbaan argee caffaraa oolu namni ijaa ishee jibbeefi namni nama jaallate bira deema jaarsi jaalladhus bira dhufe mini amma gaannan deemaa muka Keessummaaf hin bananii muhayyaa keessummaaf hin bananii. Sagalee isaatii waliin dhagee. Jedhumee sin oolu jaallattaane mee amma mana kottan shaa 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 sirbatte Dhageenyaa. Suma jala laluma dabarsa. qabne laluma qabne sirba bareedduu ishee affeerree deemna akka koshisa. Harra beesan dura Oduun rabbii bi'aa Mana kee dhufee hin gaadhee nama jalaa Akkasuma jibbaatti amma kan isin wajjin sirba taphadhee ana deemtee ammoo isiinis mana isiitti baay'ee jedhaman si keessatti akkas taate jettee na odeessuuf akkuma dhuftee. Akkas mana keetii Ee deemtee. na biraa deemuu fedhu ani kana. Hin fedhu waan Ee naafin akkasuma jibbanti bakka deemtee. Abbaan manaa keessatti maqaa si balleessa. Lafa ani baay'atte lafa mana keessa dhiira jala Mana jala koo keessatti rakkoon qabu. Abbaa manaa koo yoo maal fedhe maa namni Nyaata adda kan baasee ta'e namni adda baasee yaa habibi Ganaa mana keessa keessaa baasa adda baasa. baasee. Baasa. Adda nama aa jaarsa waan akkas hin qabu. Bakkee na baasa. Baasi baasu. Adeemu. Sila iyyuu ala xumsee kana beektu.